Lole Aisha Mubarak natti tole yoo lole yaa lole Aisha Mubarak natti tole. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ro ya lole Aisha Mubarak natti tole. Yo ya lole Aisha Mubarak essani da kumtira kana na Ro ya lole Aisha Mubarak natti tole. WhatsApp yo wayya kabajamtoota fi jaalatamtoota warra social media hunda keessanuyyuu akkuma seentanii waliigata waa'ee paarlamaa akkasumallee waa'ee abiyoot baaleen buu isaa irrallee ni dubbanna. Akkasumallee waa'ee Dr. Tanakallee xaaxaa irraa gochuun keenya hin oolu. Icciitii dabalataa jechuudha kan Dr. Tanaka kan olafe. Akkasuma Tanaka Arsii keessaa qabna, Tanaka Ambo keessaa qabna, Tanaka Harargee keessaa qabna. Haga ammaatitti tanakoota kanneen kanarrallee mataa dha'uun keenya waan hin oolleef guruupii adda addaa irratti namoota isin jala jiru sheer gootanii akka daddaftanii seentan waamichi jaalala doktora keessan doktora kabajaa abbaa haqaa abbaa dhugaa abbaa ilma namaa kana tokkon sodaanne dhugaa itti murraa as duuba hin deebine waan jiru budaadha baalageedha abbaa dhugaati jedhee kan itti himu waggaa baay'ee dhugaa jiru ka isinii addaan baasaa ture doktora Jamaal irraayi seenaa Abiyoot yookiin Abiyyi Ahmad baaleen bu'ee namni tokko isa simatu dhabamee afaan baalee afaan hojii federaalaa gochuudhaaf qophii jirra. Afaan Booranaa yaa Oromoo waggaa tokkoof lama dura gaafa ani Abiyyi Ahmad kana qeequ yookiin jeequ yookiin arrabsu yookiin xiqqeessu namoonni baay'een gariin namoonni hayyuun warri hubatan na hubatu wallaalan gariin mucaan kun maraataadha akkamitti muummicha ministeera arrabsaa namichi kun Oromoodha jedhaa turtan. Garuu hadha paarsantiidha yoo kenne Oromoon 100 keessaa 100 waa'ee Abiyyi Ahmad hubatanii jiru. Kan ammas waa'ee Abiyyi Ahmad hin hubatin wallaalaa akka Abiyyi Ahmadii fi horii akka Abiyyi Ahmad ta'u qofa. By the way amma wanni takkittiin nudhaamuu qabnu Abiyyi Ahmad yoo waa'ee Oromoo hin beekin lallaaquu dhiisuudha qaba. Yeroo garii gommaa biyya keenyatti Jimmatti waan biraati biyya Jowaaritti waan biraati jedhee kutaa Oromoo kana diviij godhee yookiin addaan babbaasee haasa'a. Har'allee dabalee Baaleen dhaqee afaan baalee afaan biraa yoo qabaattan hin beeknu warri baalee warri as keessa jirtan dubbachuu dandeettan. Afaan baalee afaan federaalaa gochuudhaaf qophii jirra. Afaan Booranaa immootuyyuu ajjeesuudhaaf qophii jirra. Laal kutaadhuma Oromoo kan addaan baasee haasa'aa jira jechuudha. Kanaaf Dr. Abiyyi Ahmad ilma Milinik yookiin nama sabboonummaa hin qabne nama waa'ee Oromoo hin beekne ta'uu isaa hubannee anis Jawhar Muhammadis itti aanaa Habtes ummanni Oromoo hunduu halkanii guyyaa dhiibaa jirraa jechuudha. Warri dhugaa kana hubattaniin wajjin dhiibaa turtan baay'ee galatoomaa. Ammallee warra dhugaan baratiin horii akka Abiyyiititti marga dheedu dhugaa barsiisuudhaaf deemna. Nama biraa miti ammallee horii akka Abiyyi Ahmaditti marga dheedu akka dhugaa barataniif dhugaa barsiisuudhaaf jira. Kanaafuu sheer gootanii horoota marga dheedu san fiddanii asitti akka dhugaa kana baran. Tokkoffaa ummanni keenya Wallaggaa, ummanni keenya Booranaa,
ummanni keenya Gujii, ummanni keenya Harargee, barattoonni naannoo Amaaraa maal jedhe waa'ee barattoota irratti barattoota erga tuqe keessaan ba'u. Namni ni qabama, barattoonni ni fuudhama, eenyutu akka fuudhu hin beeynuu jedhe. Lulaal dabayna as keessaa qabu. Barattoonni ni fuudhamaa ni ajjeefamuu, nama fuudhu hin beeynuu jedhe. Kana jechuun maaltu jira? Oromoodhaaf maaltu as deemaa jira? Istiraateejiin dhufaa jiru istiraateejii baay'ee fokkataadha. Akkuma koloneel eenyu ka dhiyoo tana hidhaa baye sun jedhe, ummanni Oromoo lafa isaati irratti mirga isaa kabachiisuudhaaf yeroo hiriira ba'utti yeroo gaafii mirgaa gaafatutti Harargirraa Maancaan, Arsirraa Eeboon, Wallaggarraa Cuupheen, Shawarraa Shimalli guuramee harka qullaa yaa'aa jira. Garuu Tigraay taankii hidhatee nafxanyaan immootuyyuu booleedhaan gadi buusaa jira. Meeshaa waraanaa jechuudha. Eenyuuf? Oromoo fixuudhaaf. Karaa eenyutiin? Karaa Abiyyii ani dhiifama naa godha. Abiyyii Ahmad jedhee Abiyyii waamuun na ulfaata. Karaa Abiyyii Minilikiin wanti kun hundi qinxaa'ee deemaa jira. Warri bilbiltutuun ergamtoota Abiyyii Ahmad ta'uu keessan ni beekna. Hin bilbilinaa. Horiin marga dheeddan kun dhageeffadhaa. Bilbilan gaafatu amma. Dhageeffachuu qofa isin gaafata malee bilbila takka isin hin gaafatu jechuudha. Yeroo Dr. James hin jala dhuftan yoo dhageeffattan malee yoo bilbiltan bilook taatanii jechuu barbaadeeti. Dubbii afaaniin harkaa balleessite jazbaan. So gara Dr. Tanakootatti ni darba. Dr. Tanakaa irra hin jirru. Haga Dr. Tanakaa bira geennu waa'ee Abiyootiif Abiyoot dubbanne san booda sagantaan itti aanu Dr. Tanakoota. Tanakoota akkuma isiniin jedhe Tanakaa amma Tanakaan dhalate Tanakaa Arsii tokko, Tanakaa Harargee lama, Tanakaa Amboo keessaa Amboo Urgeeyaan sadiin kun Tanakoota jajjabaa warra biyya keessa ta'anii biyya alaa kanattis Tanakaa akka ofii warra birriin bitamu. Ambaayizawwee warri Ameerikaa fi Awurooppaa keessa jirtan. Even yooma hojjattan waan taayee danda'a mootaayee dhamaa nyaatu san ni argattan. Yoo xiqqaatee namni lafa nazzafu jechuudha. Kiliinar maaniin Itoophiyaa kuma 80 kuma maal ni argattu. Maaliidhaaf saba keessan meeqa akka ka'abbuttaa maal jedhanii mucaa daddabiisan. Warri akkanaa kun baay'izawwee waan xixiqqoolee akkanaa kanarrallee dubbachuun hin ta'u tanniin bira tarraa. Attaakiin keenya gugurdaan anis ta'e Joowaris Baqqalaa ta'e Maraaraan itti aanaaftee ta'e ummanni Oromoo sabboontonni warri lafa Oromoo kennuun barbaanne warri lafee Waaqoo guutuu Nadhii Gammadaa Baaroo Tumsaa kennuu hin barbaanne lafa Oromoo isiniin jedhu Wallagga lafa Oromoo keessa jirti. Boorana lafa Oromoo keessa jirti. Ummata san fixanii ummata kam bakka san dhaabuu barbaadan. Ummata Wallaggaa amma irratti bobba'aa jiran kana fixanii nafxanyaa fidanii akka dhaabuu barbaadanii fi istiraateejiin itti aanu gara Shaashamanneetiin jammaranii jiru. Arsiidha, Harargeedha. Ummata kana yookaan amantaan yookaan kutaan addaan qoqqoodanii akka waliin birman. Kuni aayidooloojii Miniliki. Miniliki illee haaluma kanaan ummata keenya fixaa ture. Goobana daacee qabatee Arsii koloneeffatee Harargee koloneeffate. Abiyyi Minilik Abiyyi Aliyyi Ahmad jechuun haraama. Abiyyi Minilik ilma kaayyoo abbaa isaa galmaan ga'uu deemaa waggaa 4-5 dura akka Abiyyi filameen isinii himaa ture. Abiyyi filamee torbee 2-3 osoo hin gahin gara Jarman dhufee nafxanyaa isa marsee deemuu fi aayidiyooloojii isaa agarree isinii himaa turree jechuudha. Kanaafuyyuu Afaan Oromoo Baalee wanni jedhamu hin jiru. Afaan Oromoo Booranaa wanni jedhamu hin jiru. Afaan Oromoo Arsii wanni jedhamu hin jiru. Afaan Oromoo Jimmaa wanni jedhamu hin jiru. Yaa namicha Gommaa. Gommaan Amaara keessaa dhufee afaan Oromoo kutaa waamu kun seenaa Oromoo hin beeka jedhee ummanni keenya hagar'aatitti akka Baaleetti har'a ta'e argitan. Baaleetti kan inni har'a ta'e nafxanyaa fi jala deemtota jazbaa fi nama of hin beekne maraataa akka Abiyyi Ahmad maraataa dharee olii gal maraataa akka isaa qofatu iyyuu dhaqee filate nama 10 nama 20 hin ga'u nama 30 nama 40 hin ga'u.
Kanaafuyyuu uummanni keenya kabajamoon hawaasni keenya ammoon isin gochuu qabdan gama miidiyaa kanaan duula cimaan wajjibanuu qabdan. Sagaleen keenya akka dhagamu, sagaleen qeerroo akka dhagamu. Ammallee mootu bututtoota warra biyya gurguru, warra saba gurguru, warra Wallagga baga du'e, Shawaan baga du'e, Booranni baga du'e jedhu sanniin Doktor Tanakoota dhadhalatan san Tanakaa fi vaayirasiin Chaayinaa qabe kun waan tokko beekaa. Maal jedhamasi Kolooraadoo moo Koloraadoon jedhan. Wanni sun akka hangaasaa kana waan moluudhaa bakka mara seenee nama fixa. Tanakoonni kun baduudhaaf Tanakoonni kun dhabamuudhaaf hawaasni sooshaal miidiyaa irra jirtan labsii keenya dhageettanii abiyoot irratti jala deemtoota abiyoot ergamtoota isaati irratti humna cimaadhaan yoo isiniin jedhu sagalee cimaadhaan agarsiisuudha qabdan. Hanga ummata Wallaggaa irraa kumaandii poostiin hin kaanetti taa'uu hin qabdan, cal'isuu hin qabdan. Iyyuuf iyyisiisuu qabna, wal gurmeessuu qabna, waasaappiidhaan, guruuppiidhaan, sooshaal miidiyaadhaan, paabliik laayivii kana dhufnee dhiibbaa puush gochuudha qabna mootummaa san. Gama biraatiin immootuyyuu humna jarri shiftaa jedhanii fixaa jiran. Namanna bilbilaa irraa hin deebi'aa hammasanii Tanakootaaf liinkiidhaan erga hagan dhufu. Barotumsa ala, barotumsa ala, bararare ala. Bonjour. Bonjour, je suis désolée de vous déranger, mais j'entends que vous parlez très très fort. C'est bon le temps? Il est 21h et quelques. Il est 21h50, presque 22h. Donc vous êtes dormi? Ben oui, j'ai un enfant aussi en haut. Tous les soirs, je vous entends mais parler. Tous les soirs? Oui, presque tous les soirs, je vous entends. Si. Mais je suis seul, j'habite là. Ça part comme... Moi j'habite, je suis seul. Ça part tout seul là. Moi Non, je mais suis seul. il n'y a que votre voix que j'entends. Moi? Au téléphone, oui. Non. Ou je sais pas, mais là je viens. Moi j'ai fini de travailler de suite. Oui, je Tu vois, quand j'ai fini d'ouvrir les salles de sport, je viens là, je dors, ça part là, Non, peut-être non, tout là, en fait. moi là je vous entends quand même, donc je vous le dis. Mais aujourd'hui, oui. Oui, Aujourd'hui, oui, mais des fois je vous entends. Mais là, je vous entends aussi. Donc là, j'ai un enfant qui est un peu malade et elle n'arrive pas à dormir. Donc là, je vais la laisser un peu sur son lit. Mais je vous le dis gentiment. Hein. Non, c'est vrai. Mais je vous entends. Après, les murs aussi ici sont... Donc voilà. Non, c'est pas grave. Désolée de vous déranger. Non, c'est pas grave. J'ai parlé avec quelqu'un et il m'a énervé. C'est Oui, mais juste que j'entends. Ma chambre est juste là. tout. Où? Mais tu viens? Là. Là. Ah oui, oui. Donc moi, j'entends tout. Désolée C'est pas de grave. vous déranger. Non, merci. Impossible. Innaa ilmaan Oromoo wanni isin gochuudha qabdan namicha abiyoo jedhan kan siidaan Minilik mana keessa kaawwatee itti salaataa jiru istiraateejii isaa baafatee uummata waa'ee dullattii faranjii sagalee xiqqoo tanallee dhageettanii maali warri feesbuukii kun banne jarana isiniifuu eessa waa dubbatansaa najjina namichi tokko beektanii dullattii ta'uu fi ijoollee ta'uu isillee osomaan argin asirratti dullattii faranjii dhiisi. Yeroo tokko dhukkara isiniif hojiin abiyyi tokko warra feesbuukii kana hojiin warra feesbuukiitii fi hojiin abiyoo tokko wallaahi billaahi kan akka kadhee isinitti hima nama akka wannaatitti dunuuffatee isinii fi abiyyiin argina maal jedha jaalattanii jibbitanii dunuunfattanii fiiginaa piliis Oromoo waan tokko itti yaadatii godhaa itti yaadatii hojjedha meebii wanni tun daa'ima umrii isii 16 15 12 ta'uu dandeetti. Sagalee madurbaa dhageennaniin
mee aara calm down please gadi deebi'aa malee amma mootuyyuu sagantaan harkaa balleessitan jechuudha xawalwaalloonni sagantaan harkaan balleessinaati abiyooti irra sirnaan deemna hangaasa irra sirnaan deemna hangaasa ahmad mo'ennu aniinsaa ebanne seega hangaasa illeen kama ahmadi abiyyi ahmad hangaasa ahmad wayin ani ka jedhu namichi hangaasa ahmad ibrahim jedhanii suni biloo kana godhe dhugaa jirtan itti himnaan biloo kana godhe maaliifi barana murteessee jira irreecha irratti irreecha bara kanaa Mamma Jamaalis Finfinnettis Shaashamannettis bakka irreechi itti irreeffamu hundattuu galee biyya san keessa seenee murteessuudhaaf nama akka hangaasaa kana beektanii dhugaa of jajuufi miti wallaahi billaahi dhugaa tokko isiimu nama akka isaa nama akka hangaasaa akka kormaa lukkuu kakka jedhu kana baay'ee warri karaa Liibiyaa kan dhuftan sirriitti nu beektan akkana hidhanii silaa akkana kan akkana hidhanii afaanii fincaanii biliyeena 30 walii jedhanii yoo osoo karaa Suudii deemee Abdul Qawiin qabe namichi kun ni adabata osoo karaa Liibiyaa kana dhufee nuti qabne silaa hojii isaa sirriitti argatee sirraa'ee las jedhee deemaa jechuudha naman agarre hagar'aa naman agarree yoo haga nu galluutti naman argin galaa jirraa bara maali irreecha bara dheengaddaa sirriitti ijoolleen suuraa ka'anii suuraa babbareeda poost godhanii bakka jirru kanatti nu aarsanii hinaaffadhaan duwida nu kutanii mataan keenya kun waan nu aareef barana itti qophoofnee jirra. Barana nus irreecha irratti qophii xumurree jirra anis galaa jira. Jabbiloonni feesbuuk illee gaafas suuraa kiyya poosti godhuudhaaf suuraa kiyya sheer gochuudhaaf doktorri keenya ka biyya alaarra taa'ee dhugaa nuu himu biyya jireettanii abiyyiin ta'ee tanakaa ta'ee maal ta'ee yoo biyya galle baay'izawwee akka namaa kana jinniin beekon amala qaba wallaahi aarraniin jechuun tanakaa mi abiyyii sanuyyuu bakki inni jirutti dhaqee waan fedhe godhee du'us maafiyaadha rakkoo irraan qabu irraan kaawwadhu jechuudha. Kanaafuu Dr. Tanakaan biyya galaa jiraa kiyya dhageennan biloo kana godhe sheer gootanii biraan geettan Dr. Tanakaa yookiin hangaasa namicha mataa qorii kadhibee konorasii fakkaatu san kabajaadhaan maqaa kabajamaa hayyoota Oromoo Joohar Muhammad Baqqalaa Garbaa Maraaraa Guddinaa fi qabsaawota Oromoo ana dabalatee hunda isaanii irraa yoo hin bu'in biyya keessattis ta'ee biyya alaatitti jiraachuudhaaf hin taa'u. Yakkamaadha namni kun. Yakkamaa guddaa ummata keenya ka Wallaggaa Shaanqilla Gabra isin maali ilmaan buna jedha waan namni hin jenne abbaan gadaa odoo sirnaan jiraate hangaasa Ahmad Ibrahim biyya seenuu hin danda'u ture osoo abbaan gadaa jiraate osoo daneenuu jiraate. Kanaafuu namichi yakkamaan kun kan darbe kan haqqise osoo hin arraabin haqqee biraa irra raree haqqisaa jira. Laalaatiin godha waan haqqise waan bara dheengaddaa waggaa 3 haqqise arraabuu qaba ture dura osoo haqqee biraan haqqeef. Namichi feesbuukii kanarra dhufe akka waan namni hin dhageenye namicha shaaquraa jechuudha nama guddaa. Nama guddaa shaaquraa banu ayidoonnu ani dhugaa isinitti himu hamma liivii waraabu hamma ummata kiyyaaf sagalee ta'e wallaahi billaahi guyyaa tokko sa'aatii tokko walakkaa liivii irra hin taa'an maksimam daqiiqaa 40 sa'a tokko gaafa rakkoo cimaa gaafa sagalee ummata kiyyaaf gaafa ummanni dhumatu san sa'a tokko yaada kee dabarfadhee ba'a namicha sa'a 6 kanaadatti sa'a 6 jechuun ibin sa'aan tokko birrii 100 yoo ta'e yuuroo 100 gatee kolkolee namni tokko bar kaayyoo ofii beekuu barbaachisa dura namicha kaayyoo ofii hin beekne nama osoo agasga'u sadaqaa fudhata lafa nazzafaa bakka san illee jimaa gurguree ari'ama
Hangaasaan nama akkanaati. Namni isin immoo goota kenna maalii kennettanii kuma meeqan daawwattan nama akkanaati. Please isiniif hima nama daawwattan. Ijoollee ismaartii warra siyaasa beeku daawwadha. Mee warra akka boonsaa san bira dhaqaa ammas na bira dhuftanii yoo dhageettan sammuun keessa miimooriin dhibbarra isin galee deema. Maaliif waan dhufu beeyin. Kijiba osoo hin ta'in Abiyyi irraa fudha. Bara dheengaddaa wayita isin Abiyyi jajaa turtan Dr. James Jamal Ahmad maal jedhaa ture? Namichi naafxanyaadha. Bilbilu kun dhiisi kaanutti hin bilbilinii maal jechuudha ree? Dheedhii akkanaa kana jechuudha. Abiyyis dheedhii. Irran isinii deebi'a. Hangaasaa guyyaa tokko bakka biddeenaa jaju guyyaa biddeenni irraa dhaabbate bakka isaanii arraabbatu jaju osoo hin ta'in nama akka Mahammad Jamaal Ahmad kan dhugaa jiru dubbatu dura isinitti himee turtanii waan san dhugaan argitan. Waa'ee Abiyyi itti aanaa habteetii fi Mahammad Jamaal Ahmad dura namni morme hin jiru. Itti aanaa habtee na dhageeffatee san booda Abiyyi must go jedhe. Abiyyi must go. Ani immoo afaan Oromootiin Abiyyi naafxanyaadhaan nurraa bu'uu qaba. Hin dagattanii wayita abduu. Maal ta'a sila kun maan adda wala diqaalaan hin naatin libdaayin. Adda wala kuni furriin. Kootee jedhiin. Akkatti namarratti hin dawwalinaa yeroo namni liivii jiru please dhageeffadha. Nama naarsinaa dawwaltanii dhageeffadha zin jedha gurrumaan dhageeffadha. So bara dheengaddaa wayitee nuti Abiyyi deemuu qabaa badaadhaa Oromoo fixaa jedhu san Kaayiroo kanarra biyya Awurooppaa kanarra mucaan hin maraatee naan jaa turtan. Har'a ammoo Jeemsii keenya as bayi dhugaan tee galte. Dhugaa argannee irra burraaqaa jirra jechuudha amma bara. Dhugaa argannee irra burraaqaa jirra. Kan darbe dhiisa ammas kan dhufu isinitti himna. Abiyyi Ahmad filannoo kana ni jeeqa. Sirritti hin jeeqa. Dhagaa isinitti hima. Ija poolitikaatti ilaalee filannoo kana ni jeeqa, ni hata, ni saama. Maaliif? Yoo dabarses Abiyyi Ahmad uummata Oromootiif osoo hin ta'in naafxanyaaf dabarse. Oromoon maal gochuudha qabna? This is my point. Dubbii tana naa qabadha. Oromoon hidhachuudha qabna. Oromoon jaalattus jibbitus maaroo bosona jiru san jabeessu. Oromoon mana jiru maaroo ta'uu. Oromoon mana jiru maaroo ta'uu. Kaayyoon maaroo bosona Oromiyaa keessaaf hawaasa Oromiyaa keessatti hidda qaqqabsiifatee biqiluudha qaba. Karaatu sani dhugaa tokko nama gandummaan deemu hin jaaladhu. Goota ni jaaladha. Deeroo ni jibba. Dabeettii ni jibba. Kijibduu ni jibba. Wallaahi billaahi mucaan sun maal jedha. Nadhii gammadaa namni jaalatu maaroo jaalachuu danda'uudha qabda. Baaroo tumsaa namni jaalatu maaroo jaalachuu danda'uudha qabda. Jaarraa abbaa gadaa namni jaalatu maaroo jaalachuu danda'uudha qabda. Maaroon kaayyoo jara sanii qabatee deema. Ijjannoo jara sanii qabatee deema. I don't know how to introduce him. Akkitti isa maaroo ibsu annaan galu. Isan beeku ammaaroo. Kaayyoo isaa beeka. Kaayyoo isaa argeera. Haasa'u isaa irraa. Cichee nabsee ofii wareegee isaa bosona jiru kolkoleen hangaasaa Ahmad Ibrahim. Shindhaa namaa nyaattu. Namni shindhaa namaa nyaatu sabboona akkasii arrabsa. Bakka kanatti hangaasaa miti. Akkoo hangaasaa yoo ta'e Mahammad Jamaal cal'isee bira hin darbuu jechuudha kana booda. Akkam gootarree cal'isee bira hin darbu. Nama Oromoodhaaf bosona keessatti lubbuu ofii kennee waan dhufu beeku. Xiinxallaa siyaasatillee mucaan baratallee. Maaliif haasa'u? Namni aqlii qabu walii gala. Dabbaa'uuf dabbaa'uu wal soqa. Leeziif leezii wal soqa. Aktiif namni ta'e wal soqa durumarraa. Kuni uumama. Anama maaroon sun aktiividha. Maaroon osoo biyya bulchee akka Abiyyi kana biyyi hin camallaytu. Abbaa fotoo
Paarlama irra taa'ee waa'ee fotoo ofii haasa'a. Paarlama irra taa'ee akka itti suuraa ka'an haasa'a. Paarlama irra taa'ee rakkoo uummataa dhiisee waa'ee suuraa ka'uu haasa'a. Dadhabina isaa kana jechuudha. Abiyyi bar nama digirii bitate there is nothing digirii takka hin qabu. Dippiloomaa hin qabu. Nama kutaa 8tti gara bosonaa abbaan qabu miire haadhaan qabu moo abbaan qabu isaan. I think haati isaa rabbitti araramuu qabree jirti. Ka isaa shakkiidha. Namni gariin abiyoot maqaa isaa ji'a jahaa abiyyi abbaa Ahmad kanatti fidde jedha. Information jiru. Namni gariin immootuyyuu kama guddate kanatti dhufee jedha. Kanarraa kan ka'e abbaa maaliif jibba inni beeytanii? Waan abbaan dur ofirraa ari'eef maqaa abbaa isaa dhawargitanii namni abbaan ta'in akkamitti sabaa ta'a? Akkamitti ollaa ta'a? Ani Mahammad Jamaal faamilii kiyyaa ta'ee ollaa kiyyaaf ta'a. Rakkataa kiyya qarqaara. Maaliif? Ilma abbaa beekan waan ta'eef, ilma warra beekan waan ta'eef ollaa qarqaara. Abiyyi abbaafuu hin taane, ollaafuu hin taane, jimmaafuu hin taane, jimmaa ta'uu qaba ture. Maasaraa abbaa Jifaar sirreessuu qaba ture. Akkamitti maasaraa Minilik sirreessa? Kuni maal agarsiisa? Abiyyi Oromoo ta'uu dhabuu isaa agarsiisa. Kanammoo sodaa tokko hin qabnu. Sodaa tokko malee ifaan ifa irratti sooshaal miidiyaa irratti dubbachaa jira. Dubbachuudhas qabna itti fufna dubbachaa turres jechuudha. Maaliif? Hojii isaattu isa ibsa. Nin sobee Oromoo, nin sobee dubbii kana. Wallaggaan fixuu isaa Oromummaa qabaachuudha. Boorana fixuun isaa Oromummaa qabaachuudha. Ani Wallagga yoo deeme Jimmaa fi Wallaggatu wal dhaba jechuun maal jechuudha? Mee yakkoota Abiyyaan tarreessee isinii fixa Oromoo? Hin fixuu bara. Hin fixu yakkoota Abiyyi tarreessee garuu kana booda yakka Oppodiyoon hojjette, yakka Wayyaaniin hojjette itti gaafatamaan warri biltsiginnaa jettee olii gaffii hundisi itti gaafatamti. Achitti waa'ee Abiyyi isinii ajjeeseera. Gama biraatiin haga uummanni keenya ka Wallaggaa dhumaa jiru hanga Abiyyi dhufe waa baay'ee baran. Artistoota irra deemuun fedha. Artistii sabaatiif, artistii lafa kaaree 200, artistii sabaatiif, artistii yoo makiinaa takka badhaasan afaan qabatee taa'u addaan baafannee jirra nuti. Addaan baafannee jirra. Umar Suleyman biyya galee deebi'e. Lafa isaanii hin barbaadu jedhee lafa isaanii hin barbaadu lafti tun lafa teenna. Lafaan hin bitamu jedhee biyya galee deebi'e. Falmaa jira. Gariin immootuyyuu lafa fudhattee yeroo Oromoo Wallaggaa dhumu yaada tokko ibsachuu didaa jirti. Tunniin artistoota lafaaf qabsoofte, birriif qabsoofte, dhuubsaaf qabsooftee jennaan jechuudha. Gariin immoo lafa didee kaasi qumaara kee uummatarraa jechoota akkanaa kana daddarbataa jira jechuudha. Abiyyiin filachuu irraa ana Mahammad Jamaaliin filachuu wayya. Yoo dammaattee jedhe Itoophiyaan galabbaxamtee Oromiyaan qaxxalti. Maaliif? Sanyii Nadhii Gammadaati. Sanyii Jowaar Mohammadi. Sanyii Baaroo Tumsaati. Sanyii Jaarraa Abbaa Gadaati. Sanyii Waaqoo Guutuuti. Sanyii Baaroo Tumsaati. Abiyyi immoo sanyii Minilik. It is a very big difference. You understand what I'm saying? Garaagarummaa hamma samii fi dachii, hamma garaa fi duwidaa qabnaa jechuudha naaf Abiyyi. Kanaafuyyuu Kaafaa'oo jabeessaa isiniin jedha. Abaa'oo jabeessaa isiniin jedha. Paabaa'oo jabeessaa isiniin jedha. Ilmaan Oromoo wanti isin baasu warri addunyaarra jirtan. Paartiin ala hin taa'inaa. Hundi keessan paartitti galaa. Warri ala jirtan, warri biyya keessa jirtan. Kuni dhaamsa jechuudha. Maal jedhe mucaan sun jettan. Hundi keessan paartitti galaa waraqaa eenyummaa baafadhaa filannoodhaaf qophaa'a. Kaafaa'oo barbaaddaa kaafaa'oo fili. Paabaa'oo barbaaddaa paabaa'oo fili. Abaa'oo barbaaddaa abaa'oo fili. Gamaan kori gamanaan kori walgeetti kooradha. Diinni keenya guddaan Oppodiyoodha. Abbaa Tsahaayyee mana keennan beeku ture.
mana keessan hin beeku ture. Shullaakkaan abbaa Tsahaayyee mandara keessan deemaa ture Abiyyi Ahmadii fi fakkaattota isaati. Namoonni garii lammishaa dhaarutan. Lammaa kanas yoo uummata Wallaggaa kana irratti as ba'ee waa'ee uummata Wallaggaa kana hin dubbatin, yoo as ba'ee ibsan kennin waa'ee uummata Wallaggaa, waa'ee uummata Booranaa, waa'ee uummata Gujii lammaasantu gadi garagaluuf ta'a. Maaliif? Waraana isatu hoogganaa jira. Waraana isatu hoogganaa jira. Even lammaa dhiise xayyiballeen gaggaragalu ta'etti. Oppodiyoodhuma. Sanyii okkotuu tokkotuu jedhanii miiree Oromoo. Kijibanii gaafa Abiyyi balleessine lammaa finna. Lammaan mee abbaa duulati irraa laala maal hojjetaa ture Abiyyi? Abbaa duulaa gara aangoo deebisaa ture. Abbaa duulaa namicha garaa guddaa san gara aangoo deebisaa ture. Jarri maali? Qumaarri jarri taphataa jiru. Oppodiyooma keessaa namni biraa dhufee oppodiyoon shiraaf saaxilamuu dhabuudha. Yakkamtoonni oppodiyoo hidhamuu dhabuudha. Kana hubannee jechuudha. Akka xiinxallaa siyaasaa tokkotti uummanni keenya Oromoo aangoon oppodiyoo irraa darbuudha qaba. Oppodiyoon baduudha qabdi. Baddee jirti silaa. Amma naannoo Oromiyaa nama bulchuun qabu. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa jira. Hin jiru. Eenyutu waa'ee Oromoo dubbata? Eenyutu waa'ee barattoota Oromoo dubbata? Hin jiru. Naannoon Amaaraa bulchiinsa qaba. Naannoon Tigraay bulchiinsa qaba. Naannoon Somaalee bulchiinsa qaba. Naannoon Oromiyaa dirree abbaan arge irratti dhudhuufu. Amma gariin yaada kiyya kana bar. Ani namni waan an jedhu kana hin fudhanne maraataadha jedha. Maraataa qofatu waan an jedhu kana hin fudhanne malee Oromoon hundi mucaan sun wanni inni jedhu dhugaadha. Mucaan sun wanni inni haasa'u waan Joohariin jala guddateef jechuma Joohari. Rabbi isa haa guddisu ani eebba duubaanuu kennaa jirte manguddoonni aamin jennee harka bannee fudhataa jirra. Hojii kennan maaliifi xawalwaallee miti. Dheengadda Abiyyi faarsaan turre har'a Abiyyi faarsaan turre haga dhumaatitti jechuudha. Gaafa biyya deemnus Abiyyiin kadhannee osoo hin ta'in wallaahi irreechi kalaayemi Abiyyi asirra gali jedhee Finfinnee keessa dhaabbee isin waraabuuf ta'a. Warra akka hangaasaa immoo booksiidhaan naqee isin agarsiisuu ta'a. Warra akka amboo urgee xixiqqoolee warra saanii arraabu. No, nama saanii arraabuu miti ga'anii Mahammad Jamaal nama uf ta'ee hojjatatee uf jijjiiree jara qaxaruu danda'u waan ta'eef. Have self confidence my job. Ufittan amana waan ta'eef. Hojii kiyyattan amana waan ta'eef. Warra akka hangaasatiif amboo urgeessan anuuyyu saanii keessaa nyaadhee saanii kiyya arraabbadhaa. Saanii kiyya arraabbadhaa Oromoon arrabsina naafxanyaa arrabsaa yoo Oromoo arrabsitan asumattiin isin daboolaa jechuun ni ta'a. Irraa nafan gararraa nafan ni beekaman. Taakkanaatuun amboo urgee amborraa bahe osoo jechuu baate. Hangaasa Ahmad hangaasan osoo Harargeetti dhaladhe jechuu baate. Maaliif hin qabdu Harargeen waan kolkolee akka hangaasaa kana? Hin qabdu Arsiin waan kolkolee akka Mustafaa Jaarraa namicha areeda tuuttaa areeda 2 moo 3 biqilchee osoo hin qara'in qara'ee jedhu san. Hin qabdu Oromoon lammaan hin tuine lammaa harka irra qabaa jirra. Individually lammaa harka irra qabaa jirra. Garuu gabbayee uummata Oromootiif ibsa kennuu qaba. Gabbayee uummata Oromootiif ibsa kennuu qaba. Nabseen lammaan baatuuf nabseen haati Oromoo Wallaggatti du'aa jirtu baatu is the same. Ji'a 9tti dhalatan jarris innis ji'a 9tti dhalate. Ilmaan isaa Kanaadaaf Awurooppaa barsiisaa lammaan mataa Abiyyi jalatti dhoyfataa faarfamuun hin jiraatu. Dhugaan jirtu lammaan yookiin akka Abiyyiitti gabbayee isin fixaa jirra jechuudha. Yookiin immoo lakki an keessan jiru naayuun asaraarra'anii ufii bobbaasanidhe uummata Oromoo wajjin ijjachuudha. Bakka lama dhaabbataa jirti. Isiniif himeera oppodiyoon hundi oppodiyoo bakka lama dhaabbataa jirti. Gaafa Abiyyi bade lammaan dhufuudhaaf. No, daazin wayi. Kuni xiinxalameeti itti yaadee dhufe an 15
Hin dhufu liivii kana hin argitanii mi badee dhufa. Gaafa dhufu itti yaadee dhufa. What is topic? Maaltu uummata kiyya fayyada? Maaltu Oromoo fayyada? Maaltu Oromoodhaaf ta'a jedhee dhufa. Lammaa fi Abiyyi luka lamaan akkatti dhaabbatanii jiru. Dhiyoo tana wajjin wanni jedhaan turre waraana isatti hooggana waan ta'eef ajaja kennuu hin danda'u, dubbachuu hin danda'u, uummata kiyya hin fixinaa jechuu hin danda'u. Maali harmee wallagga irratti duutuuf? Harmee wallagga irratti du'aa jirtuuf Lammaa Magarsaa garaagarummaan jara gidduu jiru maali? Ji'a sagaletti dhalatanii inni aangoo argatee isiin immootuyyuu haadha hiyyeessatti haganu kasanii achi Oromiyaa irratti jiraachuudhaaf Lammaa Magarsaatiif haati hiyyeessaa Booranaaf Gujii Harargeef Wallaggaa Oromiyaa keessatti du'aa jirtu hundi qixa qaban jiraachuu mirga qabu. Mirga Rabbi kenneef san ilmi namaa irraa fuudhuu hin danda'u. Mirga Rabbi ittiin uume san namni irraa fuudhuu hin danda'u. Namni irraa fuudhaa jiru immoo diinaa miti. Abiyyi Lammaadha, Oppodiyoodha. Lammaan haga Oppodiyoo keessa of hin qulqulleessinitti yakka jalaa hin baajechuun hin danda'amu. Xayyiballeen akkasuma. Hundi isaa haga Warqinaa Gabiyyoo ga'u. Hundi isaa hanga of hin qulqulleessinitti hin baatan yakka jalaa. Nama du'uuf itti gaafatamtan. Yakka hojjettaniif itti gaafatamtan. Lafa gurgurtaniif itti gaafatamtan. Akkuma taa'ee danda'a. Is clear. Isiin kun dubbii dhugaati. Isiin kun dubbii cooratii miti. Dubbii taphaatii miti. Dubbiin nabsee dubbii lubbuuti. Dubbiin lafaa dubbii lubbuuti. Kan gabbaramaa jiru lubbuudha. Kan badaa jiru lafa. Qabeenya. Kanaaf itti gadi qabnee dubbannaa. Kanaaf itti xiinxallinee yaannee irra ciifnee saba keenyaaf maal dabarsinu jennee yaanna. Kanaaf maaroon lafan gurgurre jenna. Kanaaf Jawaar lafan gurgurre jenna. Maraaraan biyyan gurgurre jenna. Dhukarra dhaabbanneeti. Yoo Mahammad Jamaalillee fi Abiyyi karaa taa'ee danda'atiin ala kanatti birriin bitee anis Abiyyi irratti Jawaar irratti Maaroo irratti duulee Oromoon hoo maal taaree laata? Oromoon miskiinni abbaan qabeenyaa maal ta'a? Kanaaf Rabbillee gaafa nu uumu kaan abbaa garaa godhee kaan abbaa sabaa godhee nu uume. Garagara jechuudha. Tuqaan qabnu uummata irratti saban hojjannee dharayyaanne jiraanna jechuudha. Kennumaan hooma kennan babbareennee isinitti dhufnaa jechuudha. Tiinkii godhaa. Gadi kukkutaa viidiyoo bakka silaa dubbiin isinitti toltu isiniin beektanii kukkutaa maxxansaa. Qunnagarii dubbii laman dubbadhe waa'ee lafaa waa'ee maaroo. Mee sirba wayii isinii bana. Sirba qabsaa'otaa wayii ilaalee isinii bana. Maarollee hin dagatinaa, maarollee tumsaa. Uummata Oromoo hidhachiisaa. Billaa fi cuubee Oromoo irraa hiikuun maaltu akka duuba jiru beekuu danda'uudha qabdan. Tuni xiqqishuudha. Wanni amma argaa jirru kun waan xiqqishuudha. Kan duuba jiru waan guddaadha. Waan nuti warri xiinxalloota siyaasaa mataa firiizii godheen allaalina hin baradhe siyaasan hin dhuge Jawaariin jalatti hin baradhe Baqqalaa jalatti hin baradhe Maraaraa jalatti hin baradhe ittiin guddanne siyaasa Oppodiyootii miti siyaasa Oromooti waan Oromoo ta'u waan Oromoo fayyadu filannoo booda waan biraatti dhufaa Oppodiyoon Oromoo fixuuf deemti billaa hiikaa jirti albee hiikaa jirti eeboo hiikaa jirti shimala hiikaa jirti. Sammuu waan hidhanneef sammuu qofa nu hiikuu dadhabde Oppodiyoon. Isinii galaami. Sammuu qofa nu hiikuu dadhabde. Sammuu maaliif hiree? Abboota keenyatu dhiiga sararee dhiiga nu hidhachiise. Sammuu hiikuu dadhaban malee waan biraa hiikaniiru. Hunda hiika waan biraa. Bitaa. Gohiir. Kompiitarri kun maal bordeel taara. Kunillee akkuma biyya amma sakkaraa kompiitarri ge'uun. Inna uummata keessan hidhachiisu irratti dhaamsi
akka xiinxallaa siyaasaa tokkotti isinii qabu uummata keessan hidhachiisuu irratti kaafaa'oo cimsuu irratti abaa'oo cimsuu irratti paartii biyyoolessa Oromiyaa ka jeneraal Kamaal Galchuu cimsuu irratti ka Jaal Daawud Ibsaa cimsuu irratti Maraara Dajanee Baqqala hayyoota cimsuu irratti wanni ani isinitti dhaammadhu gama biraatiin obboleessa keessa Maammad Jamaal Ahmad Jeemsin deeggaruudhaan sagaleen isaa akka sagalee hangaasaa gad cal'isiisu akka warra saanii namaa nyaatee cal'isiisu gochuudhaan si bira jirra si wajjiin jirra bitamtoota irratti kophaa kan kee osoo hin ta'in si wajjiin irratti duulla si wajjiin gadi qabnettanii advaanteejii yookiin immoo tuyyuu deeggarsa cima warra jabbiloota sooshaal miidiyaatirraa kan barbaachisudha jechuudha inni kun. Fedhii qofallee miti dirqamnillee keessa jira bakka tanatti. Okay? Wanti murri fedhiin jedhamu beeka. Ya Allah. Subhanallah. Firino. Where is my... Oromoo jala warri sirba baaftanillee wanni irraa isinii banaa qaba. TV irraa yoo isinii bane malee akkas gara saalonii akka garee geessu jira wanti taante. Garana gara saalonii taruun dirqama ta'eera na fakkaate. Okay, remote argadheera. Ya akkana achi tarree TV